Ayyaleen jedhama kanan dhufee godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Guduruu gandariif tokko taanee Waatiyyoo irraati. Gaabaatiin koo inni hangafti biyyi keenya qarree Waatiyyoo kan jedhamu akka Oromiyaatti iyyuu kan beekamee Qayyi Masmarii jedhamee beekamee ture waggaa 3 waggaa 4 hojjechuun dhaabatee ture biyya keenya irraati. Nageenya hin jiru ture. Nageenya kana Waaqayyotti boonyee Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa buusee araara isaa nuu buusee biyyiin bada jedhame biyya badii jalaatii baasee Waaqayyo biyya nagaa nu godhee gammachuutti nu jiraachisee eebba kanaatiin nu ga'ee dhugaa baatii kan nu dhiyeesse Waaqayyoon nu galateeffadha. Hangafti nagaadha. Kanaafanii kanatti aansuudhaan ani bara baay'ee rakkadheen ture, bara baay'ee nagadaan ture, naan milkoofne harreedhaan illee oofeen hamma Limbuutti hamma Gudar katamaa beektu as keessaatii warri harree ooftanii buna nagaddaniitan jirtu, namni midhaan nagaddaniitan jirtu, harree oofeen hamma Limmuutti hamma Jaajjiitti hamma Gudar katamaa beektu miila keenyaan adeemsa torban tokko deemee dhaqaaf gala deemee nagadaan ture, naan milkoofne hojjedhee argadhee farankaan kiisii koottennaa guutu yeroo ba'u nan dhaba of harkaati milkaa'eettiin beekun ture. 2000 keessa makiinaa bituu qabna jennee abbiyyuu koo jilla mataanee makiinaa tokko effisirri qixxeetti binne waggaa 3tti tajaajilamnee makiinaa sanatootti hin fayyadamiin hanqabnu manaatii sangaa gurgurree horii gurgurree makiinaan sun harkatti caccabee gaafa badu makiinaa sana gurgurree idaa namaa kaffallee manatti galleen taa'ee 2005 keessa sochii xinnoo tokkoon jammaree ofii koo mammoon daganaa liqeeffadhee tan harka namaa irraati liqeeffadheen hojii jammaree argachuun jammaree birrii na harkaa badaa na harkatti hin milkaa'u hin hojjedhaa hin milkaa'u utuman kanaan taa'uutii hojii kana hamminaanis nan nagadaa suuqis nan nagadan ture milkaa'uun dadhabe. Bara manni kun ijaaramu asitti asirratti miidiyaa irratti taa'ee tallaala ture tiivii irratti tiivii banadhiin taa'ee ilaalan ture mana koo taa'ee tallaalaan ture raajiinfaa uummata wajjiniin intinii baatanii fooqii irra ol deemu turanii ashwaa bukeessaniitu baatanii deemu turani yaa Waaqayyo toon bira jiraadhee maal qaba hojii akkas hojjetamu kana toon dhaqee gargaaree maal qaban jedha nan hawwaa dhufaatiif immoo hin danda'u hin qaqqabuusii narraa hiixudhasii biyyi keenya gara qarree Waatiyyoo naannoo gindi baratidha nan hawwan ture yeroo asiitti kadhatanii namoonni bukkee keenya dhaabachuu dandeessan mana Waaqayyoo ijaarra waan ta'aniif horiin miila wangeelaati. Kanaaf birrii 500 jechuun hogguu sana guddaadha. Birrii 500f isaatii ol namni nu bukkee dhaabachuu dandeessan akkaawuntii irratti gashaadhanii akkaawuntii irratti gaafa san dabarsanii birrii 500 kana akka guddaati birrii 500 keessee tanan gashee. Sanumaan otoo hin jiruuti waggaa isaatti ammas deebi'een sanbarreen gaddaa 500 gashee bira namuu kuman gashee. Hojiin kun itti fufee guddachaadhuma dhufee konfiraansiin daldaltootaa qabame asitti. Nan hawwa dhufaatiidhaaf. Hinna daangeessa haalli tokko na daangeessa hinna daangaa nan dhufan jedha nan daangaa akkattan dhufuun dhabaa. Bara 2012 dhufuun qaba jedhetan nan murteeffadhee otoon sanaan taa'aa jiruuti mana murtii irratti himanni wayii natti dhiyaate himatarra jira ture. Gaafa sana na daanga'ee mana murtii akkattan hafuun qabu nan dhaqee mana murtii sana oolee galeen galgala tiivii baneetan taa'ee ilaalan ture. Qulfii manaa, qulfii konkolaataa, qulfii waajiraa jedhanii kadhatu asiitii raajiin. Ani immoo mootoran qaba ture mootor saakilii tokko bitadheera tumun jedhuutii ishee irraarraati haftuuti mootor saakiliin qaban ture shumaatiin an deddeebi'aa ture qulfii mootor saakilii gosa qabadhee tiivii irratti qabeetan qulfii mootoraa kun makiinaatti jijjiiramuu qaba. Kanaan duras argeen dhabe ittiin gargaaramne qabeenya koo qisaasee malee yaa Waaqayyo yaa Waaqa raajii masarat qulfiin mootoraa kun qulfii konkolaataa guddaatti jijjiiramuu qaba jedheetan harka koo tiivii irratti qabeetan kadhadhee 2012 sana keessa piroosesiin jammare ufuma koo jammaree birrii naallaalu kiisii koo keessa birriin badaa miti garaa makootu na kakaaseera yeroon itti deemu konkolaataa kana bituun qabadeetan Finfinnee bahee konkolaataa kana nan dhabe jiraatii kaampaanii irraatii umayyuu nan dhabe kaampaanii irraatii dhabeetanan harka namaa irraa mun bitoo deema dhiisee tanan galee torbee lamaasaatti dhufee galeera konkolaataan kootu inni aadaa walii dallaalaan tokko soddaan koo tokko chiiraa akka gootan hin jedhe zayitii manaatiin qaban ture zayitii ofii koon dhufu malee warri dhufu bitee naa fira ture. Bira gahaatii konkolaataa kana laalaatii kunan dhaabaati jedhaatii harkaan naa qaba chaansii lakkoofsa chaansii bichaa natti himaa haaraa erga ta'eeti lakkoofsa chaansii isaa natti himaa jedheetan isaanitti dawwale lakkoofsi chaansii isaa kanadha birrii 200 kenninaan jedhan birrii 200 geessee nigdi baankii irratti dabarsee yeerichuma makiinaan kun dhaqee garaajii naa geessanii ispoondaan hojjetamee otoo inni makiinaa sana jikoon argin yaa Waaqayyo dhuguma makiinaan bitamoo natu nan soomoo na makiinaan bitamoo jedha yeroo laalu kiisii koo keessan jiru kaa nama raa liqeeffadhu sin qabu baankiin naan liqeessu. Kanaaf namni na jibbeera oguu sana gaa firaankaan qabuun ture Waaqayyo beeka Waaqayyo immoo nama jibbu malee kanaatiin hojjetamee gaafa ji'a xumurameera qalamii maal seedibnuudhaan qalamii loomii malkiinaa dibaan jedheeni
torbee lamaan isaatti qulfii kee kootu fudhadhu taargaa kee qabadhuuti shufeerii fedhu kootu fudhannaan jedhetti daawwalani hankoo mittuu hin jiruutiin bira ga'e shufeerii koo karaa marraatti hiriyoonni koo naa waamanii fudheetan makiinaa koo fudhetan hangaleettan eebbifamee 2013 keessa dhaquni 2012 piroosii jammareen 2013 baatii lama keessa otoo waggaa baay'een irra turiin konkolaataa kana fudhetan mana koottan galee ittiin hojii koon hojjettu jammare ji'a 8 hojjetee makiinaan kun jalaa kufe karaa irratti makiinaan kun jalaatii kufee mataaraa jedhamutti Diredawaan nagada gaafa inni jalaa kufu guddanyaan kunatti daawwalee makiinaan akkas jalaa kufee naan jennaan makiinaan kufes waan ta'uun qabu zayitii koo fudhetan yaa Waaqayyo situ fide waan ta'uun qabu konkolaataan kun jedheen zayitii lafatti qiceetan iddoo ani jiru kana Waaqayyo jira iddoo konkolaataa koo jiru kanas Waaqayyo jira itan zayitii kana lafatti qiceetan zayitii kan ofitti susukkuun madheetan ganama ka'ee qajeele otoo ani biran gahin konkolaataan midhaan kuntaala 230 baatee kufee otoo ani biran gahin midhaan makiinaa kan biraatti naafeeni makiinaan fayyaasaa kee dhaabate Waaqayyo naa galateeffadhaa. Waaqayyo na gargaaree konkolaataan kun hojii masaatti naa deebi'ee too garaajii keessa baay'een dhaabatiin sanumaan otoo hin jiruuti 2014 ga'ee hojiin naa banamee Wallaggarraa kasalatu hojjetama ture kasalli akka malee galaa asii ol hin fe'amaa asii gadi hin fe'amaa fe'ifni guutee Diredawaatti nan nagadaa karaa naa bane Waaqayyo yoon 5 baadhee ba'e 10 fudheen galaa yoon 10 baadhee ba'e 20 fudheen galaa dachaa naa dabalee golli koo guutuu ta'ee Waaqayyo na gargaaree 2014 keessa birriinoo dhufe Waaqayyo maalan eegama ammoo eebbi kee dachaa ta'e dabaluun qaba makiinaa kana itan murteesse 2014 akkuma murteessetti ammas deemeetan makiinaa kana makiinaa siiroo tiraakii ammas dhaqeetan nan bitadhe ammas makiinaa kana siinoo tiraakii kana bitadhee birrii koo kaffaladheetan sagantaan azira turee beellamachi dhiiseen sagantaa kana dhufes na jalaa danqame piroosesii baankii naa gadhiisu de gimmaash baankiidhaan bite zuraasii isa ammas gimmaash baankiidha ture baankii naa gadhiisu de jalaa danqame naannoo ji'a lamaa na jalaa danqame asiitii sagantaan keenya immoo geeraan konfiraansii daldaltoota isa achi dhiisee tanani asan dhufe as dhufee Waaqayyoon kadhee tanan gaafa guyyaa sadan koo fixadheen gaafa dafin otoo mana kootti hin galii asumaan Finfinneen ba'ee dhaqeen ijoolleen koo achi jiru mucaan durbaa heerumteettu jirti an baratan jiru isaan bira buleen ganama halkan sa'aatii magara 9 ka'een raajii natti mul'atani danqaraan siin fuuldura jiru caccabeera abjuudhaanidha danqaraan siin fuuldura jiru caccabeera karaan kee sii banameera kai deemi tarkaanfadhu inni si jalaa hidhame sii gadhiifameera naan jedhan gara sa'aatii 9ti achi innaan qabu nan dafqee na biran jiranii dafqee tan ijoollee kooti ijoollee raajiin akkas naan jedhani anu Adaamaa deemuufan ture hin deemu konkolaataan koo ranaa gadhiifaman jedheen otoo haxra gaa sa'aatii gadi ba'ee manaatii gadi ba'een tarkaanfatiin sii gadhiifameera kootu naan jedhanii Waaqayyo naa galatu makiinaa koo fudhadhee tanan galee torbeen finnee piroosesii isaa chubarraan konkolaataa koo fudhadhee galee piroosesii baankiis narran turre xumuradhee barreen gaddaa dhugaan baay'ee tan dhufeeddee kana ga'ee tanan idaan baankii waan narra jiruuf idaan namaalee narra jiru an baankii malee ani idaa kana baadhees dhugaa ba'uu hin danda'u yaa Waaqayyo akkuma gootetti narraatii fixiitii han tokkoo fixeen dhufe han tokkos narraa xumuriitii qulqulleeffadheen hanma kooti hammaatii kooti han kooti humna galgalaatii jedhe tan dhugaa ba'a jedhee tanan Waaqayyoon kadheen galee otoo ji'a 3 fixiin maskaramii isa darbe keessa idaa baankii kanaa ofirraa cufadheen har'a makiinaan koo lamaan isaanii iyyuu motora koo wajjiniin 3 Waaqayyo naa kenne hundi isaa idaa baankii irratti bilisadhaa hojii koo hojjechaan jira. Meegaa iskiriinii irraa eebbatti Waaqayyo isaan eebbisee ilaalla afaan isaanii irraa dhagaa turre waan ta'eef. Bulchaan addunyaan gorsaa mootota qajeelchaan seeraa si'inuma koo gansa keetiif jechootaneerraa si dhaabbanaan goonii bara barootaatti darbee jiraatu hojiin kee sirriidha jallinni keessa qooda hin qabaattu. Ani eebbi dachaa naa dabalee Waaqayyoof haa galatu kuroo mana bukkeetti ilaaltan kanallee eelli sheeppiidhaan mana bareedaa ijoolleen koo kan keessa teessee barattu hambotti ijaarradhee otoo manooraa gurguddaan qaba qeerraatiisii Waaqayyoof haa galatu waraabbii isaadha seeraan hin waraabne malee makiinaan koo lamaansaa warri wal bukkeetti ilaaltan kun idaa baankii irraa bilisadha hojii gurguddaan jira amma immoo mucaadhuma koofillee mana eelli sheeppiidhaan kaaree 200 irratti hambotti qorqoorroo Adaamaatiin ijaaramee dhume qorqoorraa turdan buune malee hin fuune mucaanii ijoollee makoollee eebbatti naa guddisee Waaqayyo naafaa eebbisuuti ijoollee koofillee ijaaraan jira mucaa tokkoofis ijaaree ammas tokkoofis ijaaraan jira kanaatiif Waaqayyo na gargaaree idaarraa bilisadhaa hundisaa manni koos bilisadhaa zayitiin kun baay'ee kan nu gargaaredha eebbi raajii masarata siinuu eebbisan immoo biyyarra darbee biyya alaatti illee isuma teenyee ilaalluudha han biyya alaatti miidiyaadhaan fayyanidha
Kanaaf isaanis immoo Waaqayyo qe'ee isaanii isaa eebbisu, ijoollee isaanii isaa eebbisu, akkasuma dhalli dhala isaanii nama biyyaaf dhaabatu, nama biyya fayyisu isaanaa ta'u. Namoonni zayitii araaraa kana silallee odeeffameera. Zayitii araaraa kana sirrii miti warra jettan afaan keessan irraa totoo buufattanii. Ani ija kootiin kana dhageeru Waaqayyo beeku dhugaadha. Nama dhukkubsateetu haati manaa koo baay'een kadhatti Waaqayyootiin yeroo isheen geessite itti dibdu namoonni baay'een fayyaa. Harreen tokko harreen illee marga ciniinuu dhiisee lama bulee too marga nyaatiin du'eera. Iji isaa walirra bu'ee harree du'eeru Waaqayyoon fayyisa harree kana. Nu tajaajila harreen kun gammoojjii siin deemnaa gambaddaa siin deemna turre harreema kana fayyisa Waaqayyotti harree ilkaan wal ciniineeru Waaqayyoo argu geessitee ija isaaf gura isaatti harree kana naqxe. Ganamannaa kaanu harreen kun ka'ee marga nyaate waggaa 3 moo 4 tajaajila harreen sun du'e booddee dhugaa Waaqayyo beekuchaadha. Kanaaf zayitiin araaraatiin baay'ee fayyinni qe'ee keenyaaf ta'eera, maatii keenyaaf ta'eera, biyya keenyaaf ta'eera. Kanaaf raajii masaratiin immoo maatii isaanii qe'ee isaanii wajjin Waaqayyo sinaa eebbisu nuu jedhaani. Kanaaf fela kunooti moodela 21 tokko moodela 20 kunooti makiinonni koo haaraa sana Waaqayyo kaampaaniiraatiin haa kenne kaampaaniiraan fudhee fela kunooti kana jiriin sadiidha. Beregere immoo akkasuma dachaatiin ammas deebi'ee akkan dhugaa bu'u abdiin qaba Waaqayyooraatiin na gargaara. Ammayyuu eebbi koo dachaa kun akkoo bishaan gaararraa dhangala'u kana gola kootti dhangalaasee jira waan ta'eef akkasuma gola keessanitti haa dhangalaasu. Namni Waaqayyoon amantanii ameen jettanii fudhattanii immoo hin argattu hin argannu jedhiina. Gaafanii makiinaa kana bitee Waaqayyoo argu waan Yesuus Kiristoos argu makiinaa kana maal kaffaluufi mana qaballee mana misaallee idaa baankii irraan kaffalu maal kaffala kannaan jedheeru jira jecha namaallee dubbannu malee ani immoo Waaqayyo annarraa kaffalu Waaqayyoodha duras sanna bichiisee Waaqayyoodha jedhatan Waaqayyo maxxamaneen dhufe kiisii gosa somti jiru ture hadha uqqubii iddoo meeqaatii dachaa isaa torbeetti 220 kaffala namoota gurguddaa hiriyyoota koo hangafoota koo wajjiniin torbeetti 220 kaffala uqqubii Waaqayyo namoota gurguddaa wajjiniin namoonni na xireeffatee iddoon dhaabadhu na baqatee kiisiin koo duwwaa ta'e nama kiisiidhaan qabne silaa firruun jaalatu sana keessa darbineetu kun har'a immoo dhugaa baatee nu dhiyeesse Waaqayyo galata naa galchaa. Lafa jirtanii gajjallaan gararraan ol kaati caa godhaa gooftaadhaaf ilillee dabalaa. Ulfina gooftaa caalchisaa noora. Haleluuyaa. ባየለ የመጡት ከሆሮ ጉድሩ ወለጋ ሬፍቶክ ታኔ ዋትዮ ነው የመጡት። ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል። እኛ አካባቢ ቀሬ ዋትዮ የሚባል ሰላም አልነበረውም። እንዲሁስ በሰላም ማጣት ምክንያትም በጣም ተጨናንቀን ነበር። እግዚአብሔር ለሀገራችን ሰላም ሰጥቶ እኛም ስኬታማ ሆነን ዛሬ ለምስክርነት እንድንበቃ እግዚአብሔር ስላደረገን እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ በማለት እያመሰገኑ ጀምሮ እኔ ከዚህም በፊት ለብዙ ዓመታት በጣም ሰራ ነበር። እንዲሁም ደግሞ በአህያ በእግሬ አንድ ሳምንት እንዲሁ ደግሞ ከዛም በላይ የርኩ እየተጓዝኩኝ እሸጥ ነበር። ለሙጃጂ ጉደራ አካባቢ በአህያ ነግድ ነበር። በዚህም ደግሞ ስኬታማ አልነበርኩም። ይህንን ስራ እየሰራሁኝ ከአማቼ ጋር 2000 ዓመተ ምህረት መኪና ገዛንና ይህ መኪናም ስራ እየሰራ እሱም አከሰረን። ይህ መኪና ሲያከስረን ደግሞ ዜሮ ላይ ሆንኩኝ። እንዲሁ ስራዬም ስኬታማ ስላልነበረ በዚህም ደግሞ ብሬ እንኳን አልቆ እጄ ባዶ ሆንኩኝ። እንዲሁ እያለሁኝ እኔ በዚሁ ስራዬን መስራት ቀጠልኩኝ። እንግዲህ በዚሁ ስራ እየሰራሁ እያለሁኝ አራራ ቴሌቪዥን እያየሁ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ 2011 ዓመተ ምህረት ይህ ቤት እየተሰራ ባለበት እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ እንዲሁ አሸዋና ሲሚንቶ እየተሸከሙ ከነሱ ጋር ስራ ይሰሩ ነበር። እኔም እዛ ሆኜ ይሄንን ስራ በሰራው ባገስካቸው እያልኩኝ እዛ ሆኜ አስብ ነበር፣ ግን መምጣት አልችልም። እንዲሁ ሲሆን በዛው እግዚአብሔር ሰው እንዲህ በማለት ይናገሩ ነበር። ከኛ ጋር እግዚአብሔርን ስራ መስራት የምትፈልጉ የእግዚአብሔርን ቤት መስራት የምትፈልጉ ሰዎች ካላችሁ በዚህ አካውንት በመችሉት ነገር ከኛ ጋር ቆሞ ከኛ ጋር ይሄንን አገልግሎት አስቡ በማለትም እናገሩ ስለነበረ እኔም የቻልኩትን አይል 500 ብር አስገባሁኝ። ይሄንን 500 ብር አስገብቼ በአመቱ ደግሞ 1000 ብር አስገባሁኝ። እየሰራው ያለሁኝ በዚህ ስራ እየቀጠልኩኝ እንግዲህ እግዚአብሔር ስራ ከፍቶልኝ ስራ መስራት ቻልኩኝ። 2012 ዓመተ ምህረት ደግሞ የነጋዴዎች ኮንፈረንስ ለመምጣት አስብ ነበር፣ ግን እኔ የፍርድ ቤት ቀጠሮ ስለነበረኝ ያ የፍርድ ቤት ቀጠሮ ትቼ መምጣት ስለማልችል ዛኔም ተውኩኝ፣ አልመጣሁም፣ መምጣት አልቻልኩም ነበር።
ይህንን ፕሮግራም መካፈል ስላልቻልኩኝ ቤቴ ገብቼ አራራ ቴሌቪዥን ከፈትኩኝና በስክሪን እያየሁ ያለሁኝ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ እንዲህ በማለት ቃል አውጡ ነበር። እዚህ ያልመጣችሁ ቤታችሁ ናችሁ ከኛ ጋር የምትጸልዩ ሰዎችም እናንተም የአብርሃም የያዕቆብና የይስሐቅ በረከት ተባረኩ። በዚህም ደግሞ የቤት ቁልፍ የመኪና ቁልፍ ይዛችሁ በእነዚህም ተባርካችሁ ነው በማለትም ቃል አውጡ ስለነበረ እኔ ደግሞ ዛኔ ሞተር ገዝቼ የሞተር ቁልፍ ነበረኝና ያንን የሞተር ቁልፍ ይዤ ከነሱ ጋር በእምነት አሜን እያልኩኝ ይቀበል ነበር። ከነሱ ጋር ጸልይ ነበር። በዚሁ በረከቴ ተለቀቀ። እኔም ስራዬን መስራት ቻልኩኝ። እየሰራው ያለሁኝ ብር እጄ ላይ አገኘሁኝና እኔ መኪና መግዛት አለብኝ በማለትም መኪና ለመግዛት ያን መኪና ለመፈለግ ወደ አዲስ አበባ ሄድኩኝ። መኪና አጣሁኝ። መኪና ሳጣም ደግሞ ተመልሼ ወደ ቤት የገባሁኝና ከሁለት ሳምንት በኋላ መኪና መጥቷል በማለት ሲደወልልኝ እኔ ቤቴ ሆኜ እናንተ የተጸለየበት የአራራ ዘይት ደግሞ እኔ ወደዚህ አልመጣሁም እንጂ የሚመጣ ሰው ልኬ ይሄ ዘይት ይመጣልኝ ነበር። በዛ መጠቀም ነበር። የተጸለየበት የአራራን ዘይት በእጃችሁ ተቀቡና ያንን መኪና ሄዳችሁ ይሄ ዳባ ነው በማለት ንኩ በማለትም ለነሱ ተናገርኩኝ። እነሱም እንዳልኩኝ አደረጉ። ያ መኪናም ደግሞ እኔ ሳላቅ ወደዛ ሳልሄድ ጋራጅ ገብቶ ተሰርቶ ወጣ። እኔም ደግሞ እጄ ወሰድኩኝ። እግዚአብሔር በሲኖትራክ መኪና ባርኮኝ ያንን ሲኖትራክ መኪና ገዛሁኝ። ያም ደግሞ ስራ መስራት ጀመረ። እየሰራ ያለ እስከ 8 ወር በኋላ ያ መኪና ወደቀ ተብሎ ተደወለልኝ። ሶርቅም ደግሞ እኔ ባለውበት የጸለበት ዘይትን ይዤ ይሄ መኪና ይሰጠኝ እግዚአብሔር ነው ምንም አይሆንም በማለት አመንኩኝ። ያ መኪናም ስነሳ ተሸክሞ ነበር ምንም ሳይጎዳ። ከዛ ተነሳ እንዲሁ ገራሽ ሳይቆይ እሱም ወጥቶ ስራ መስራት ጀመረ። እንዲሁ ያለውኝ ስራዬንም መስራት ቀጠልኩኝ። እግዚአብሔር ባርኮኝ እንዲሁም ደግሞ እኔም ነጋዴ ነኝና ይህንን ንግድ ላይ እግዚአብሔር ስኬታማ አድርጎኝ ስራዬን እየሰራው ያለሁኝ 2014 ዓመተ ምህረት ደግሞ አሁንም እኔ ጨምሬ መኪና መግዛት አለብኝ እግዚአብሔር ከባረከኝማ ብዬ አሁንም ሲኖ ትራክ መኪና ጨምሬ ገዛሁኝ። እግዚአብሔር በሁለቱም ባርኮኝ ይህንን ስራም ደግሞ እንዲሰራ አደረገኝ። ዛኔ ይህንን መኪና ሳልገዛ በፊት በባንክ ብድር ግማሹን በባንክ ብድር ስለሆነ የሚገዛው ያ ባንክ ብድርም አልለቀቅ ብሎ በጣም አስቸግሮኝ ነበር። እኔም በተጸለየበት በአራራ ዘይት እንዲሁ ደግሞ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬን በህልም ታይቶ ያንተ በረከት ተለቀዋል፣ የተዘጋበ ባርም ተከፍቷል፣ እንዲሁም ደግሞ የተገዳደረክ ነገርም ተሰብረዋልና አንተ ካሁን በኋላ ይሳካልሃል በማለትም ነገሩኝ። እኔም አሜን ብዬ ከእንቅልፌ ስነቃም ደግሞ የባንክ እዛ ብድርም ተለቆልኝ ያንን መኪና ገዛሁኝ። ባለፈው ዓመት ስመጣ እኔ በብድር ምስክርነቴን አልሰጥም ይሄ ብድር ካለቀ በኋላ ነው ምመሰክረው በማለትም ያንደኛው አልቆ ነበር የሁለተኛው ስላላለቀ አልመሰክርም ብዬ ነው ትቼ የገባሁኝ። አሁን የባንክ ዕዳንም ከፍዬ ምንም ዕዳ የለብኝም። እግዚአብሔር በሁለት መኪና ባርኮኝ ይሄ ብቻ ሳይሆን ደግሞ አምቦ ላይም ደግሞ መኖሪያ ቤት ኤልሼፕ ሰርቻለሁ። ለሁለቱም ልጆቼ መኖሪያ ቤት ሰራሁኝ። እንዲሁም ደግሞ እግዚአብሔር በብዙ ነገር ባርኮኛል። ከዚህም በፊት እኔ ሰው ተርታ እንኳን ለመቆም በቂ አልነበርኩም። እንግዲህ ሰው የሌለውን ሰው እንኳን ባዳ ዘመድ እንኳን አይወድም። አሁን ግን እግዚአብሔር የተከበረ ሰው አድርጎኝ ዛሬ በዚህ እግዚአብሔር ባርኮኝ መጥቻለሁ። የሚመጣ መስ ደግሞ በሌላ ምስጋና መጣለሁ። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኛል። በተጸለየበት በአራራ ዘይት ብዙ ነገር ሆኖልናል። ከዚህም በፊት ባለቤቴ አያ ታሙብን በሱም ጨምራ አያ 4 ዓመት አገለገለን። እግዚአብሔር በብዙ ነገር በዚህ ዘይት ረድቶናል። እናንተም ተጠቀሙበት በማለት መልእክት አስተላልፈዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።